Arrow badheen simbira dhufe way singaafachuu jedhe. Maal taate intala koo naguma miti maal? Haatee nagumaati? Naguma ani garuu kanan jedhu duriin buttamuun butamtanii. Dushoof nituma maal intala koo gaafa akkamiin na gaafatte? Ay Maal? mucaa wayii jaaladheetan nan buta jedhee yaalee ture. Maal? Nan butaa? Kunoo tegaa salphanne reefu yaa maaramii buttaa. Maal intala koo? Maal godhu ree nan jaaladhe ko baay'een jaaladha. Inni immoo natti hin dubbatu kanaafuu butuun barbaade. Intala koo aadaa biyya keessa hin jirre butuu yaaddee maal dhiiratu bute innaan immoo dubartiin butuu yaammarte intala koo maal amma butuu yaaddu silaa barri keessa nu tolche ofumaaf wal laallattu ofumaaf wal jaalattu maal ta'a gaafatteetuma yoommoo akkasumattuu na fuudhette. Nan fuudhu ani hin bute malee nan fuudhu. Maal? Intala takka jaalateerta Bashaaduu kan jedhamtu dhiisuu hin danda'u waan ta'eef. Bashaaduu? Tol. Yentaloo abshaaloo ichaar taa'ee? Abshaaloo hin beektayi? Abshaalootu si fuudhuu dida? Nan fuudhu. Tol intala nama maal abbaa saaree hin bunna hojjumaan si buta. Hin bunna. Abshaaloodha? Mucaasu jireenya koo baxabbate inuma yaadadha waan nan goone hin qabu siifan buta. Maal si godhe? Waa tokko nan goone jechuun jiramte namsee isaa maalu gisee abbaan diimaa kiyyaa jiru bakka akkanatti walitti nu naqa ture inni bakka bashaatu tana barbaada lamaanumaa bashaatu tana barbaadaa ture bashaatu san garuu guggubuu qabna hin bunna siifa butan dhala kan bunna Naa butta. sinan gargaara yaaddees Nan buta. Du'a kooti malee nan egaa jaalattitti buti kan hin duutaa nan buta. Hin bunna miti? hin bunna dalaga hin bunna miti Hin bunna miti? hin bunna miti garuu Hin bunna. dhiira bunnaa hin talako Hin bunna bakka hin bunna. hin bunna bakka Hin bunna bakka jedhe. hin bunna bee Bakka. Hin bunna miti? hin bunna dhaqi Bakka. Hin bunna ishee? hin bunna yaa sabbi Mudhii koo hidhadhee jireenya koof cimsa ufaatii koo dhiisee nabdii ofitti odeessa beela har'aa obseen quufa borii ilaala gommaa koo galee ta'eera mabshaala. Jirtu sin ala gammachuu maannaa ta'u erga abbaa mana sirraa du'ee kaasee cimte sii ta'e jireenya yaa rabbi haa ta'u akkamii jireenya sii ta'e maal isin lola deemaa jirtu dullaa maal gootu sin maal isin nama sodaachistu gaafa dhaabbattanu abbaa manaa kee erga du'ee kaasee naarte fakkaata maal isin maal goote maal gootanii jedhe. Ani fi haadha diimaa waliin galleessi budu. Haadha diimaa kan waliin galleessi budu. Dhabuttanii dhugaamu Dhugaa si budu. buttee Ati maatii sin barbaadu Bashaaduu malee naan hin jenne. na butte eessa na gaachuuf Mana koo si geeffadha maafan mana namaa si geeffadha. Nan fuutu. ammoo isin fuudhu maal si fuudha amma mee maal maaman si fuudha na fuudhu amna butteeti maari na fuudhi kaa Koo wal fuuna akka. ol fuunaa wakkina qabu na fuudhi kaa maari kanan jedhu mana nama maaf nan kaadneeti maafas na hiita deesi Jechuun walii galee mana si godha. walii gallee deemna jechuudha maal dhiirri gaafa butu jechuudha inni dhuun bakkeetti mana keessa kaata malee. Beektaa xiqqoo osoo waliin galiin jedhee. Na buttee dhugaa Atama dhuguma na jaalatta? dhaqi si jaalladhu niitti sarraa dammati niittu amma mee Walii galla kaa. amma si fuudhu anuma akkuma si fuudhuuf na butteeti anoo jireenyumtuu na buteera na fuudhime asumti sangaas biti horiis bitiiti na fuudhime sargii magi Dhugaa jette? dhugaa Oh maa rakkoon qabu. Rakkoo qabu? Sangaas nan bita'ee. waan hundumaati gati hundumtu Nan danda'a rakkoon qabu. dhugaamu Dhuguma. Walii galle? waliigallee Nteessee na bukkee na butteef Akkoo eenyu? ani bashaatu dhiisee nama biraa fuudhuu hin danda'u. Akkasii? Amme nama fuudhuu mitiiti nama maqaa fuudhaa dhabu na fakkaadha. Atama na fuuta moo nan fuutu? Jireenya addunyaa maal na fuuteetto maalan godha na buttee
Fuutetta. walii gallaa. Maal walii galu maal gaafata humna. Gaa'ila go'annee walitti heerumna. Dhugaam. Humnaan mana butteetta maal seera qabeessaan waliin fuunuu itti na gaafatta. Ay walii galla kanaan duras bashaaduun dhiisu naan jettee turte. Amma isheen dhiistaa ana faaneen turtaa walii gallaa. Fuudhi na fuudhi. Sin fuudhaayi. Na fuutaa sitti heeruma. Amma mee gowwaadha miti. Maal koo gowwaadha? Maal seera qabeessa sin jaalladhan jettu anoo si fuudha. Yaada gowwaadha. anoo sitti musuraadhe malee jechuudha. Karaji. Sin fuudhadhee korarsuun gamma miti bara. Sin fuudhuuf yaaduun gamma miti. Utuuti yaadin dura yaadi. Dhugaa maalan jedhani. Maal eddare? Isa mitiiree maalan eegan jedheef akka goonu homaan eegooti. Narraa baasime sin fuudha. Ilaa har'a dabarsu walii galla. Na fuutaa. Dhugaa rabbi. Maali? Amma miti yaaduun koo si fuudhuun koo. Maaleessa. Teessare amma yoo nama Sin eege. gootare. Atumti dursa na fuusaa dhaan si eege. Shakkeerammo. Amma biyyi kun aadaan biyya kana naanna'aa jira beektaa laa. Dhiira nama buta. Amma namni si fuudhutti na eeddamoo situ na fuudhuu qabam. Dhiifnee warra dhiiraa fuudhu. Isinimti fuudhaa inneetu fuudha dhiifne. Kunoo jalqabdeetu gaafatu. Maal gooftaa kun? Maal? Maal namni biraan hin jiru? Maal namni biraan hin jiru? Jira guute. Guutee mitiiree? Guute. Maal? Garuu ani immoo hin barbaanne. Anuma qofa barbaadde? Ee. Ati mee dhugaa. Si dhungadhume alatti si dhungadhe jechaa hin jira. Si jaallachuu korraan kan kee ittuma si dhungadhe jechaa hin jira. Sin qaqqabu Mee malee. dhugaa. Dhugaa. Si dhungadhu? Dhugaamu. Hin qaqqaburis. Sii kure. Na hiiki. Walii galla kana fuutaa. Sin fuudha. Dhugaa. Dhugaa qofa moo? Anoo sin fuudhaa. Sargi yoon qopheeffanna. Rakkoon qabu seenaa somna bichaa walii haa galu. Rakkina qabu. Anoo sin fuudhaa sila yaadaan jira. Anoo si gaafachuun sodaadhe na hiikime. Sii kure. Na hiikime. Sii kaa. Ati mee sin gowwaadhaam. Nan gaafattu turtee jedheem sin jaaladhette. Ani akka si jaaladhu beekte. Hin beekne. Osoo hin beekee maafan siidha. Dhugaadheef. Kanaa mootii dammoo kan hidhee. Eenyuun hidhee akkas. Muuxannoo hojii qabdu beektaa? Muuxannoo hojii qabdu. Ilaame? Na fuutaa mitiire. Sin fuudhaam? Dhugaa ani mee jaalala siif qabutu beekte? Dhugaa rabbii Maaf natti jechuudha. namni. Akka itti jaalladhu beekte? Sin himee jechuudha. Sin fuudhaam? Ilaame. Lakkisi na utee. Sin fuudha akka maala beektaa? Na buttanii? Na utee. Akka gootu achi wal geesseeni achitti dhufee si fuudha. Ishii na gallakisu. Turtur sitti jamaara. Na fuudhin ishii na gallakisu. Lakkisu. Na fuudhin hin barbaadu na gallakisi. Dhugaa dhibee. Dhugaa nam Achi fuudhin. gubbaattan si fuudhaanis. Na gallakisi. Simiidhaan jiraa? Ayyaani na gallakisi. Hin buttee Na jedhu. fuudhin bakka hin barbaadu. Dhugaa Oba na ma- gallakisi. Baaniyaa Akkam abbee maal godhaa jirta? jirtaa? Maanna bishaan? Ishee kana hojiitu wal fuudhanne yaadaarra. Asitti wal fuudhuu jaarsa argitanii wal fuudhanii? Ishee butuufanii nan fuudhachaa jira beektaa ishee kana dhugaa rabbii. Natti tolti. Akka itti morma lubbuu keessaa butaa jirta. Ishee immoo Akkam gootee mati? Akkam gootee? maan godhe. Isatti dhungatte nani dhungadhe. Maan godhe. Namatti yoom fuutare? Nan fuudha ishee kana immoo nan fuudha. Daddarbataa jirta Dhugaa warreen. rabbii siin natti tolti. Bishaan maal taate nagaa mitiiti? Himee ishee kana fuudhuuf karoora baafadheen har'a. Dhugaa rabbii. Ishee kana Warqaa argite taane? Na gallakisi na Ma- fuudhin. wal lolaa jirtuutiin? immoo akkatti ibsana jaalala keenya. Amma gadi yoo wal fuutan booddee amma akka wal fuutu. Lubbuu wala keessaa fuutu. Maalessaa ishee kana jechuudhaaf ishee kana natti tolti. Akka itti wal fuudhuure morma maaf qabda reeti? Namatti tola. Ajjeesuuf na hudhuuf. Ati maal hojii bira dhuftes? Iddoon kun iddoo wal fuudhanii. Isaan Na buute. Na buute asitti na hidhe. nan bute. Na buute. Jaalladhee hin bute. Dhiyeessi kaadha jeefta. Na buute. Maali? Anas Akka itti wal fuudhuun yoo jira butii maal tufiti? Safuun cabeeraaf nan buta. Na buute. Na buute na hidhe amma Eree kanan na akka huta. gootanii Neeru musi. warra keessanitti maati? Karaa managaa wal fuudhaa malee butii maaltu fide maal? Dhugaa akka gootu dura sokkuume nageenya goof sodaadheeraan Maaliif? na sodaadhe. Nageenya goof sodaadhe asitti abi duran sokka. Lakki akka jalqabee isa mure. Dhiis nageenya goof sodaadhe dhiis. Nageenya goof sodaadhe. Ilaame mari'adhaame Maaloo? nageenya goote. Lakki.
Deemka.